اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Diinii nu filte Islaamummaa eega nu guutte karaa hundumaa. Karaa isaa qabannu tolla meeqa Rabbiin faarsinaa, meeqa Rabbiin faarsinaa. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. هو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى اتاه اليقين. اللهم اجز عنا خير ما جزيت نبيا عن امته ورسولا عن رسالته يا رب العالمين. اللهم إني أسألك يا ربي هذه الأقدام التي مشت إلى بيت من بيوت الله عز وجل ألا تذهب إلى النار يوم القيامة يا رب العالمين. أحبتي في الله، نقف في هذا اليوم العظيم وفي هذه الساعة المباركة وفي هذا اليوم المبارك إن شاء الله مع حديث من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. لابد أن نعرض أنفسنا على هذا الحديث حتى نعرف أين نحن من هؤلاء. أن الإنسان في هذه الدنيا أو أن هذه البشرية في هذه الدنيا تنقسم إلى قسمين، تنقسم إلى قسمين، نصف أو إلى نصفين. أن هذا الحديث الذي أريد أن أذكره إن شاء الله سيقسم الناس إلى نصفين، قسمين. قسم يقوم بالخير في كل لحظة وفي كل مكان وفي كل زمان، وقسم يقوم بشيء آخر في كل زمان وفي كل مكان. إذا نظرنا للناس أوائل، للناس أوائل. Har'a wanni ani isinit dubbachuuf deemu insha Allahu ta'ala, yoo Rabbiin kiyya fedhe, homa gabaabduu qalbii teenna tana ittiin dammaysinu, waan agartee nuhiin kun akkam jirra jennee uf laallu. Qalbiin tun dawa amma laal, namni as dhufe kun kulliin isaa dawaa qalbii barbaaduuf as jira. Dawa hadiisni Rasuulaa, dawa Qur'aanni Rabbii, dawa. وشفاء لما في الصدور جاء ربي قرآن الرأيو دبت. وننزل من القرآن ما هو شفاء. Qur'aanni kun bar dawaa qalbii teessaniiti, ka qaama keessaniiti nuun jedha. Saniifin qalbii tana dawaa itti godhuuf as dhufne hadha tana. Nu yoo dhufnu jum'aa kana, subhaanallahi, kullii namaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lamatti, namni kun lamatti addaan qoodama yookiin darajaa lamatti ilaalama. Nama dura jiruu fi ka duubarra deemu jira. Kullii shay'ii keessatti nama dura jiru jira. Khayrii keessan nama dura jiru jira. Sharrii keessan nama dura jiru jira. Balbala duraa ka dhaabatu jecha bar. Hangafa ka ta'e jecha. Abbaa waan sanii ka ta'e jecha. Itti gaafatamaa abbaa khayrii. Itti gaafatamaa balbala khayrii. Itti gaafatamaa waan gartee gaarii isa bira akka argamtu. Nama akkasiiti. Akkasin Rabbi kaaye nama garii. Nama garii cuu ammoo bakka agartee kulliin sharrii waan sharrii taate cufaaf isuma Rabbi qopheesse. Hadiisa kana yoo laalle as keessatti uf laallee nu hin kunoo eessa jirra ufaa jennu, baarakallahu fiikum. Wanni nu jennu, wanni nu laallu hadiisa irraa yoo hadiisa tokko dubban maal anuu garam jira jenneeti irra uffinna. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة للمؤمنين. القرآن هذا بصائر للناس وهدى. Bar mastaawudi daawutee keeti jedha Rabbi. Qur'aanni kun keessatti uf laalta qaayida. Namni yoo garii namaa akka aboo kun ishee numa arrabsaa ooleen jedhanii, bar Qur'aanni hadha waan kiyya dubbatee bada amala kiyya narraa dubbatee jedhan malee sheeyni nu arrabseen jedhan. Duuba baarakallahu fiikum, kanaafin har'a kana laalla. إذا نظرنا يو ور أوائل لالي، نبي الله آدم هو نبي الأول في الخير، نبي درات ور درات. إذا نظرنا إلى نبي الله نوح، هو أول رسل إلى أهل الأرض. Gara gartee warra duraa kanni eegasii gartee نبي الله Nuuxi yoo laalle, awwala warra Rabbi lafa kanatti ergee akka da'waa godhuuf. Kulli shi awwali majjir haga sahaabaan ga'utti, haga asrii keenna kana, zabana amma nu jirru kanaan ga'utti illee Rabbiin nama dura isa dhaabu jira. Nama kheyri irratti, balbala kheyrii duratti Rabbiin isa dhaabu jira. Nama ammallee yoo nadar إذا نظرنا إلى جنب آخر، gara biraa yoo laalle ammoo، أول من عصى الله عز وجل، أول من وقف في وجه الله عز وجل وتمرد على الله، إبليس. Gara duraatiin namni argite awwala jalqaba agartee amrii Rabbii diduu jalqabe Ibliisa لعنة الله عليه. Ka akkanattiin kararraa nu guuru, kararraa nu balleessu kanatu hangafa inni gara macasiyaa keessatti. Eegasii akkasumaan jala yaasiga kulli agartee zamana mara keessa homa akkasiitu jira. Duba nu as deebina gama mawdu'a kiyyaatti. Wayita as isin deebisu, أخرج الترمذي في سننه بسند صحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم مر على أناس وهم جلوس. Gaafa tokko Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام ummata akkattii tataa'uttiin dhufe je. Ummata tataa'u kana dhufe. فقال: ألا أخبركم بخيركم من شركم؟ فسكت القوم. ألا أخبركم بخيركم من شركم؟ فسكت القوم. فأعادها ثلاث مرات، فقالوا: بلى يا رسول الله، أخبرنا من خيرنا، أخبرنا بخيرنا من شرنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من يرجى خيره ويؤمن شره، وشركم من لا يرجى خيره ولا يؤمن شره. انظر إلى كيف قسم النبي صلى الله عليه وسلم إلى هذا الحديث. فكر. Waytama Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام ummata irra dhufee, ummata tokko kata taa'u dhufee، فقال له: mee waa isinitti himuu yaa ummata kiyya, yaa sahaabtota kiyya? Wayta je'ee gaafate, mee nama gaarii isinirraa isinitti himuu jeen. Nama gaarii, nama Rabbi isa jaalatu, nama Rabbi waan isaa dubbate, nama dachiin waan isaa dubbattu, nama malaayikaan waan isaa dubbattu, nama jinniinuu waan isaa dubbattu, banii Aadam dhiisi, isinii himuu jeen. خيركم من شركم، nama gaggaarii nama badaa irraa ka adda ta'e, sifa isaa akka inni jiru, namni gaariin bifa akkamii qaba, namni badaan bifa akkamii qaba ka jedhu isinii himuu je'een. Cal'isanii sodaatan yeroo dura. فقالوا: يا رسول الله، nuu himi ee, dubbiin tun jabdu. Namnummaan Rabbi waan khayrii isaa dubbatu sun eenyu akka ta'e beekuun nurraa nu barbaachisa, nuu himi je'aniin. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من يرجى خيره. Nama gaarii jechuun, nama Rabbi isa jaalate jechuun, nama toltuun isarraa kajeelamtu je. يا الله، انظر، تعال إلى نفسك الآن، يعني كن مع نفسك، تحدث مع نفسك. هل أنت ممن يرجى خيره؟ Aniin kun nama khayriin narraa kajeelamtu jecha of laaluu barbaachisa. Amma dubbiin mataa aniin kun nama akkam? Nama sila gartee khayriin narraa barbaach narraa kajeelamtu moo nama hamtuun isaa ammallee maal jedhaan wayu'manu sharruhu nama hamtuu isaa namni irraa nagaa bahe namni kun homaa nun godhu waa nun miidhu jechuun itti namni uf kenne namni itti uf amane. Baraa nama biyyi itti uf kennu jira bara. Nama biyyi amaanaa itti uf kennee amaanaa nyaate hagamii hagamtu jira. Nama biyyi sitti situ gadaan teeti je'ee itti kennee gadaan harka isa gadaan harkaa badde hagamii hagamtu jira. Idan ati nama kheyrii jechuun nama agartee man yurjaa kheyruhu nama Rabbi kheyrii isarraa ummanni irraa kajeelu namni kun kheyrii nuu qaba waa nuu godha jedhanii isarraa kajeelanii. Badaan namaa hoo akkam jennaan badaa namaa jechuun nama namni kheyrii isarraa hin kajeelle. Allahu akbaru kabiira yaa Rabbi. Allahumma laa tajcalnaa mimman laa yurjaa kheyruhu walaa yu'manu sharruhu. Yaa Rabbi nama kheyrii namni isarraa hin kajeelle nun taasisin yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi diqqaattullee nama haasawa isaa namni kheyrii irraa kajeelu. Nama yaada isaa namni kheyrii irraa kajeelu. Nama bakka inni taa'etti agartee wanni kheyrii biqiltu. Nama bakka inni gahe marti argitee waliin agartee lafti illee toltu. Rabbi nu haa taasisu baarakallahu fiikum. Yaa Rabbii mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa jaalala ka waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kan addaan bahanee. Rabbii jecha wal jaalannaa yaa ikhwaanii akka sahaabota duraanii obbolummaa fakkii isaanii warra dhaabbatu borga dida rahmaanii jala nu haa godhu inni. Yaa Rabbii mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa jaalala ka waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kan addaan bahanee. Kan karaa khayriin nu qajeelchu kan nurraa guddatu gaddaa gammachuu kan Rabbiin sodaatu keessi isaa dhugaa Rabbiitti amane nurri toohidaa kan irraa ifu daraan dubbanne. Yaa Rabbii mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa jaalala ka waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kan addaan bahane.